raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii independent oromia.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Oolmaa bultiin isin nagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo ashamaa kan isa yoo ifate anatiikii dhugaasaatii sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa dilbata Bitootessa bultii 22 bara 2020 guyyaa har'aatiin ammoo dhimma dhibee Coronavirus irratti gaaffiilee hawaasa keessaa ka'an kanneen akka ka'umsi dhibee Coronavirus maaliif eessaa mallattoon nama dhibicha mudate irratti mul'atu kan akkamiiti hanga ammaatti biyyoota dhibeen kun seene keessatti miidhaalee attamiitu qaqqabe dabalataanis dhibee kan ofirraa ittisuuf yookaan balaanni biyya tokko keessatti uumuu danda'u irrisuuf maaltu godhamuu qabaa fi gaaffiilee biroo hedduu kaasuudhaan deebii barbaacha gara biyya Ameerikaa kutaa Minisootaa Obstaalar Riijins jedhamu keessa kan hojjetan ayyuu Oromoo tokkotti bilbilee marii waliin taasifneerra. Turtiin keessan haga xumuraatti nu faana haa ta'uuf isin hawwataa eenyummaa keessummaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa afaanuma isaanii irraa isin dhageessifnee gara qaama marii keenyaatti tarkaanfannaa itti dhiyaadha. Hello, Dr. Namarraa. Ayyee Dr. Namarraa xiqqii dhugaasaan jedhama raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa irraan siniif bilbilaa jira. Tole. Egaa akkuma waliinuu quba qabnu dhiyeenya kana dhibeen Coronavirus jedhamu addunyaa guutuu yaaddessaa jira. Biyya keenya Oromiyaa yookaan Impaayera Itoophiyaa seenee akka jirutu himama. Akka dhaggeeffattoota keenyaaf ifaa ta'uuf Dr. Namarraan eenyu biyya Ameerikaa kana keessaa immoo hospitaala eessaatti hojjetu kan jedhu seenaadhuma keessan gabaabsanii nuu kaaftaniitu gara maree keenyaatti seennaa. Gaarii hundumaa dura raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akka irraa kanaa kennu keessaniif galatoomaan jedha. Ani Namarraa Wayyeessaa jedhama. Kanan jiraadhu biyya Ameerikaa kutaa Minisootaa kan dalagu hospitaala Riijins jedhamu keessaan gabaabaadhumatti. Hayyee ulfaadhaa gaa dhiyeenya kana gaa biyya isin amma jirtan kana biyya Ameerikaa keessatti dhibeen kun babal'atee namoota baay'ee gaaga'aa jiraatudha kan nu dhaga'aadha jirru. Mee jalqabumarraa seenaadhuma dhukkubichaa irraa kaanu dhibeen kun attamittiin eegalee seenaa attamii qabaa haga ammaatti biyyoota warra guddatan kana keessatti gaaga'ama attamii qaqqabsiisee jira isa jedhu kana osoo nu ibsuudhaan eegaltanii Dr. Namarraa. Dhukkubi vaayirasii koronaa jedhamu daddarbu kun yeroo duraa kan inni argame kutaa biyya Chaayinaa Hubei yookiin immoo magaalaa Wuhan kan jedhamutti argame kunis muddee yookiin immoo Diseembar 2019 dhuma irratti ture. Achirraa yeroo ka'u kana egaa kun biyya lafaa baatti dafee faca'ee kunoo addunyaa raasaa jira. Akka jedhanitti yeroo duraa nyaata fakkeenyaaf galaana keessaa yookiin immoo bahara keessaa bahu akka isaan lubbutiisan bakka gurguran achitti ka'ee jedhama. Garuu namoonni achi dhaqan yookiin immoo namoonni achi jechaa turan suni yeroo duraa dhukkubsatanii yookiin namoonni haa godhatanii yeroo laayanii achirraa darbela kan jedhu yaa'ee shakkamee ture. Akkuma kanaan namatti darbuu jalqabee Chaayinaa irraa ka'ee Chaayinaan dura miidhamtee kun amma addunyaa raasaa jira jechuudha jalqabisaa. Dhukkubni kun akkuma isin jedhe vaayirasii kan jedhamu darbaa vaayirasiin kun egaa
Coronavirus jedhama. Kanaan duratti yoo xinnoo seenaa gara booddeetti deebinee yaadanne gosa vaayirasii koronaa jedhamu kuni bara 2002 dhukkuba SARS kan jedhamu tokko itti aansee immoo MER kan jedhamu yookiin immoo Middle East Respiratory Syndrome kan jedhamu akkasii kana fagoo dheessee naannoo biyya Arabaa fi akka Saawudii kanatti. Amma kunis immoo gosuma vaayirasii sanaati. Koronaan kunis egaa kan kana xinnoo adda godhu kuni dafee faffaca'ee kana malees immoo hubannoo gahaan hin jiru. Amma ammaatti illee taanaan guyyaadhaa guyyaatti dafee biyya addunyaatti wanta faca'ee fi addunyaa hundumaa yaaddessaa jira jechuudha. Amma gaaga'ama guddaa kan fidee jirudha jechuudha. Tole egaa ulfaadhaa amma akka gama garaagaraan beekamutti biyyoota guddatan kanatti guddoo akka inni ol ka'ee jirudha kan himamaa jiru. Daataadhaan wanti nu ibsuu dandeessan jira laataa namoota gammaatti ittiin qabaman lakkoofsa nama du'ee akkasumas ammoo irra caalaa dhibeen kun namoota yookaan umuriidhaan daangessees miidha ka jedhamus jira kana karallee osoo irraa nu ibsitanii. Baay'ee gaariidha. Haga amma anaaf taasaa jiru kanatti biyya lafaarra kan qabee jiru namni 200,000 fi 8,566 achi keessa haga irraatti kan du'anii 11,868 kan dhukkuba kanarraa immoo dandama ta'an immoo fayyan immoo haga qaban kana keessa 89,891 tokkoffaan baay'inaan qabamee akkuma dubbannee chaayinaa keessatti chaayinaan nama gara 81,304 qabamee achi keessa namni 3,139 du'eera. Kan dandamatan immoo nama 71,857 ittaanee mana baay'inaan qabame xaaliyaaniidha. Xaaliyaan keessa 47,21 qabame achi keessaa kan du'anii 4,032 yeroo ta'in ilaallu amma biyyoota qabaman keessaa xaaliyaan nama sadarkaa du'arraa geessee jirti. 47,000 kan qabaman keessaa amma biyya xaaliyaan keessatti 4,440 duwwaatu irratti dandamachaa jira. Itti aansee Ispeen yookiin biyya Ispaaniyaa jedhan kanaa 25,374 kana keessaa kan du'anii 1,375 kan dandamatan immoo 2,000 duwwaadha. Itti aanee immoo biyya Jarmaniiti 20,705 namni du'an 72 kan immoo irraa fayyanii yookiin immoo dandamatan immoo 209. Kun egaa sadarkaa yeroo ilaaltu amma itti aanee immoo Iraantu dhufaa Iraanii kan qabame nama 20,610 kan du'an immoo 1,556. Akkaataa amma deemaa jirutti biyya hundumaatti faca'ee jira. Kanaaf paandeemik jedhu dhukkubni kun biyya hundumaa gaaga'aa jira. Lafanni hin geenye jiru. Haga irraatti addunyaa keessaaf biyya 166tu gabaasee jira. Egaa dhiyaarratti deemaa jira. Amma yaaddoo guddaadha jechuudha. Gara Afrikaatti yeroo dhufnu immoo Afrikaa keessa kan baay'inaan qabamee jiru tokkoffaan Ijipti yookiin immoo biyya Misraati. Haga irraatti kan isaan gabaatan nama 285 kan du'e 8 kan dandamatee immoo fayyamoo 39 itti aanee Saawuz Afrikaatti namni qabame haga irraatti 240 kan du'e hin jiru kan dandamates hin jiru jechuudha. Dhukkubicha maljii deemamaa jira. Itti aanee sararratti immoo Aljeeriyaadhaan nama 94 gabaafame kana keessa 11 du'e 32 immoo dandamataniiru. Itti aansee egaa sadarkaa faffaadhamoo kan jirtu Morookoodha. Morookoon nama 86 qabameera achi keessa nama 3 du'e nama 1 qofaatti dandamate. Itti aansee sadarkaa shanaffaarratti Tuuniziyaa jira. Tuuniziyaan nama 54 qabame nama 1 du'e kan irraa dandamate hin jiru. Yoo gara biyya keenyaatti dhufne immoo kan amma ammaatti gabaafamee jiru 9 yookiin 10 kan du'es hin jiru kan dandamates hin jiru. Garuu gara akkuma beekamu irra daataan biyya tokko guutuu miti kun beekamutu irra jira. Kan amma baay'ee yaaddessaa jiru naannoo Awurooppaa naannoo Ameerikaa kanaa fi biyya lafaa hundumaa raasaa jira waan ta'eef biyya Afrikaa kanatti fakkeenyaaf amma maaliif salphatee kan jedhu kun tarii wanta adda addaatu ilaalamuu danda'a. Yeroo waan kun faca'u yeroo baay'ee yeroo gannaa yookiin yeroo bokkaan roobuudha naannoo Afrikaa waan ta'eef gara fuulduraatti lakkoofsi kun dabaluu danda'a yeroo gara gannaa yookiin immoo gara yeroo bokkaan roobuutti dabaluu danda'a kan jedhu immoo sodaan immoo jira jechuudha gabaabaadhumatti. Kanaaf lakkoofsi kun sa'aatii dabalaa deema. Lakkoofsa armaan olitti hime haga ammaatti har'a Bitootessa 21 akka lafa jiraatu kanaatti sa'aatii 8 ganamaatti jechuudha. Mee adeemsa koronaa vaayirasiin kun babal'atuudhaa fi hordofu yookaan ammoo saffisa akka kanaan akka inni addunyaa guutuu ol ga'uuf deemu maaltu taasise ka jedhuu fi namni dhibee kanaan qabame immoo mallattoo attamii akka inni mul'isu namni kun dhibee kanaan qabamuusaa maaliin adda baasuun akka danda'amullee osoo dhaggeeffattoota keenyaaf ibsitanii Dr. Namarraa. Baay'ee gaariidha. Dhukkuba kana akkaataan itti daddarbu kana yoo irra deemne ilaalle namaa namatti darba jechuun walitti dhiyeenyaan kan jira fakkeenyaaf haga meetira 2 yookiin immoo biyya kana akka fiitii 6 jedhu
yeroo kana karaa dhangala'aa yookiin coba karaa hafuuraa dhufu kana fakkeenyaaf yeroo qofaatu yeroo tattifattu dhangala'aa yookiin cobi tokko kan ijaan hin argamne jira yeroo namatti fatu garuu yeroo sirra ga'u faana agarta. Isaan kun egaa qilleensa keessa haga sa'aat 3 fa'aa jiraachuu danda'u. Wayirra fakkeenyaaf akka xarapheezaa akka qabannaa balbalaafaa koddaa fa'aa waan akkasiirra immoo haga guyyaa 3 turuu danda'u. Egaa wanti kun akkuma ati beektu addunyaan kun yeroo si'anaa walitti dhiyeenya jira. Har'as kaatee fakkeenyaaf barbaadde Afrikaa ga'uu dandeessaa, Awurooppaa ga'uu dandeessaa, Eeshiyaa ga'uu dandeessaa, Awustiraaliyaa ga'uu dandeessaa. Namni wanta wal keessa deemuufi kanaaf namatti daddaan darbuudhaan kan deemaa jiru haga ammaatti. Kanaatiif dhukkubni kun hammaachaa deemee yeroo salphaa gidduutti biyya lafaa waliin ga'uu danda'eera. Mallattoon dhukkuba kanaa sadarkaa duraatti ho'a qaamaa yookiin immoo fiivarisa jedhanii kana agarsiisa. Itti aansee immoo qofaadha. Qofaan kun qofaa gogaadha yeroo baay'ee. Kana malee immoo hafuura kutuu yookiin immoo shortness of breath jedhanii hafuurri irra taasisuudha. Kana malees immoo mallattoo adda addaati immoo numa jiru sadarkaa adda addaatti ta'a malee fakkeenyaaf yeroo dura biyya Chaayinaatti dhukkubni kun dhufe fakkeenyaaf nama 44,000 yeroo qoratanii isaan sana keessa nama 138 ilaalan dhukkubsataa 138 keessaa harki 99 ho'a qaamaa yookiin immoo fiivarisa jedhamu qaba ture. 70 immoo baay'ee dadhabsiisa ture. 60 immoo qofaa gogaa ture. Mallattoon biraanis immoo kan midhaan laguufaa kan qaama isaanii kaafuu guutummaatti dhukkubu yookiin immoo nyaataa keessa jennu kana 35 fa'aa ture. Hafuura kutaan immoo 31 ture. Kun egaa qorannoo baay'ee xinnoodha. Akkuma siimee dhukkubni kun yeroo kennaa hin jiru qorannoo gahaa irratti hin godhamne ganaa godhamaa jira. Kanaaf mallattoo guddaan 3 kan irra deebi'ee gochuu barbaadu ho'a qaamaati yookiin immoo fiivarisa jennu qufaa gogaadha. Hafuura kutaadha yookiin immoo hafuuratti hir'ataa jechuudha. Ayyee baay'ee bareedaadha gaa. Amma immoo kallattii ittiin dhibee kana ofirraa ittisuun danda'amu irratti itti bal'ifnee haasofna. Achi booddee immoo haala amma Oromiyaa keessa jiru dhimma intarneetii fi neetwoorkiin bilbilaa cituu fi Oromoonni odeeffannoo akka hin qabne irrattis immoo yaada muraasa ni kaafna. Mee akkamittiin ofirraa eeguun danda'ama fakkeenyaaf biyyoota booddeetti afoo akka biyyoota Afrikaa kana keessaa jechuu kooti. Ittisa kana bakka lamatti hirree ilaaluu dandeenya. Tokkoffaan naannoo hawaasaa keessaa fi naannoo lafa tajaajila fayyaa kennan jechuudha. Health center jechuudha. Fakkeenyaaf hawaasa keessatti maal gochuu nurra jira kan jedhu kana yoo ilaalle hawaasa keessatti dafanii mallattoo dhukkuba kanaa warra agarsiisan fakkeenyaaf akka dubbanne ho'a qaamaa qufaa gogaa fa'aa kan yookiin qufaama adda addaa kana malees immoo yoo hafuura kutaan fa'aa jiraate namoota kana dafanii baranii gara tokko kaa'uudha jechuun akka isaan nama kaan hojii waliin agarre yookiin immoo of eeggannoo godhan gochuudha. Itti aansee immoo tarkaanfii adda addaa kan fudhannu fakkeenyaaf qulqullinaa kana mudatanii jiruudha oolchuu nurra jira. Namoonni fakkeenyaaf mallattoo sirra jenne kana qaban ho'a qaamaa qufaa yookiin immoo hafuura kutaa qaban kun dafanii akka isaan haguuggii fuulaa faffatan yookiin immoo feesmaas kan jira fa'aa gochuun nurra jira. Akka isaan fakkeenyaaf yeroo ammaa lafa tajaajila fayyaa fa'aa kan dafanii bakka tokkotti namoota warra fayyaarra adda akka isaan ta'an fa'aa gochuun nurra jira. Kana malees immoo cobaan yookiin immoo dhangala'aa wanti darban ofirraa ittisuudhaaf waan akka harkatti taa'atan kana gilaafs kan jedhamu fa'aa. Harka fa'aa dhiqachuu. Harka dhiqannaan kun callee harka dhiqachuu hin ta'in fakkeenyaaf saamunaadhaani. Yoo xiqqaate kennis 30 fa'aa dhiqachuu barbaachisa. Yookiin immoo haandi sanitaayizer kun immoo kan harka qulqulleessan dhangala'aa adda addaa gargaaramuu barbaachisa. Bakka takkatti immoo ija fa'aa kan haguuggisuuf barbaachisa kan jira kan akka fuula kan dhoosu kan isaa wajjin dhufu jira feesmaaskiin adda addaa. Maaliif fakkeenyaaf dhukkubni kan darbuu danda'u yeroo baay'ee waan tokko tokko gara funyaanii gara afaanii gara ijaa fa'aatti of gara fuulaatti of fiddu wanti kun daddarbuu danda'a. Kanaatiif tarkaanfii akkasii fudhachuu barbaachisa. Hospitaala keessatti immoo maal gochuun irra jira isa jedhuun fakkeenyaaf dhukkubni kun xinnoo gara booddeetti dubbachuu barbaade sadarkaa 3 qaba jechuun namoonni tokko akka laafaatti qabamu. Namoonni kaan immoo dhukkubni baay'ee cimaadha. Namoonni kaan immoo baay'ee kiristaali kun immoo garmalee jabaa kan ta'u jira. Namoonni fakkeenyaaf mallattoon kun salphaa ta'ee kan sadarkaa guddaarra hin geenye yeroo baay'ee ofii isaaniitiin manatti tajaajilamuu danda'u. Namoonni sadarkaa ta'antu jiran yookiin immoo warra siviil yookiin immoo baay'eetti jabaatee fi namoonni garbaleetti jabaate immoo isaa lafaa galuu qabu yookiin immoo lafa IT yookiin immoo lafa tajaajilli cimaan godhamuuf dhaqanii ciisuu qabu. Kanaatiif hawaasa keessatti maal gochuu kan jedhu kana tokkoffaa namoota dhukkubsan kanarraa fagaachuu barbaachisa. Yoo xiqqaate namoota qofaa yookiin mallattoo akkasii qaban irraa meetira 2 yookiin immoo sigijaa fi nurraa fagaachuudha. Yeroo waafaatu tokko kana fa'aa dafanii harka dhiqachuudha. Kana booda immoo kan gochuun nurra jiru
namoota kana barnoota kennuudha. Barnoota jechuun akka biddoo ofirraa hojjechinnaa. Fakkeenyaaf namoonni kun lafa amantiin naquu, lafa walga'ii adda addaa naquu, gabaan naquu, wanta kanarraa barnoota gahaa kennamutu irra jira. Barnoonni kunis immoo egaa inni kennamuu danda'u karaa adda addaatiin mootummaan irratti jechuu barbaachisaa. Wanti kun rakkina addunyaa guutuu wanta ta'eef karaa tajaajila fayyaa qofaa osoo hin taane mootummaan sadarkaa addaatti jiran warra karaa poolitikaa karaa siyaasa gaggeessanis taanaan wanta kana keessatti itti hirmaachuu qabu. Isa waa'ee biyya keenyaa jette sana xiqqoo kana gadi fageenyaan irratti haasa'uun barbaachisaa. Akkuma ati dubbachaa jirtu namni keenya odeeffannoo baay'ee. Akka uummatni odeeffannoo hin arganne taasisuu mootummaa itti dhufna ammallee osoo achi hin ceenin gaaffii tokko sinii qaba. Waa'ee harka dhiqannaa akkaataatti of eeguudhaa dhibeen kun ammoo dhangala'oo ijaanuu hin mul'anne tarii namarra bu'an kan namatti dhaga'amanii kan afaan keessaa funyaan keessaa ba'an kanaan daddarbuu akka danda'u namni immoo yeroo baay'ee fuula isaa kana afaansaa funyaansaa kana waan qabatuu fi vaayirasii kana harkatti fudhatee nama kabiraa yoo ittiin dubbise namni sun immoo deebi'ee ittiin gara fuulaa kana afaanii funyaanii kana qabate fudhattuu danda'a ka jedhuu fi kabiroollee kaaftaniitu haa ta'uuti. Egaa miidiyaan biyya sanaadhaa karaa garaagaraa uummata barsiisaadhuma jirraadha dubbatu haa ta'u guyyaa kaleessaa kan magaalaa Amboo keessatti argamaa oole nama tokkotu bishaan harkaa buusa nama 10 fi 15 immoo akka oolaa saabbaa dhudduutti afaan ol jala kaa'ee dhiqata. Magaalaa Finfinnee keessattis bakkoota garaagaraatti warrumti barannedhanii fi ootumti mootummaadhaa yeroo isaan bifa sanaan harka dhiqatantu argama. Egaa isin amma akka kaasaa ooltanitti namni tokko iyyuu aga meetirii 2 yookaan immoo dhundhuma 6 addaan fagaachuu qaba ka jedhu kaaftani. Garuu akka amma Itoophiyaa keessatti argaa jirrutti ammoo namni 10 fi 15 nama bishaan harkaa buusu tokkotti naanna'ee afaan ol jala kaa'ee yeroo harka dhiqatu argina. Kun balaa akkamii qaqqabsiisuu danda'a Dooktar? Dhugaadha waan ati kaaste kana karaa viidiyoo adda addaa karaa yuutuubii irrattis karaa suuraa adda addaa argeera. Wanta baay'ee nama gaddisiisudha. Yeroo teessee ilaaltu akkaataa itti isaan deemaa agarsiisaa jiran kun waan dhukkuboota nama facaasuudhaaf itti qophaa'an fakkaata. Tokkoffaa akkuma agartee jirtu namoonni warri buusan sun mataan isaaniiyyuu namoota isa buusa sanaaf hammam irraa fagaatee jira. Yeroo ilaaltu fuula isaattis waan tokko kaa'atee hin jiru. Namoonni warri dhiqachuuf immoo toora galanii yookiin immoo sarara qabatanii jiran kun immoo hagam irraa fagaatanii jiru kan jedhu ulaagaa kana guutaa hin jiru. Akka amma deemaa jiru akka mootummaan barsiisaa jiru kun baay'ee gadi bu'aadhaa. Atiin irra deemanii xiinxaluu qabu. Sababiin isaa koobeessina biyya keenya baay'inaan jiraatama keessumaa baay'eetu jiraata. Wal bira rafuu hin jira. Dhiqannaa harka kana fakkeenyaaf isa haandi sanitaayizer jedhan kana kan ittiin qophaa'ee lafa jiru kana hin qabnu biyyi kun biyya ganaa guddachaa jirudha. Namni si'ana waan akkasii bitachuu mitiifi waanuma nyaataatiyyuu qoonqosaattiyyuu nyaatu baay'ee hin qabu. Kanaatiif mootummaan kana irra deebi'eetu utuu xiinxalee yaadee sirreessee gaariitti fakkaata. Akkaataa itti harka dhiqannaa kana barsiisaa jiran kun sirrii miti walumaa galatti. Tolee ulfaadhaa Dooktar Namarraa egaa kun amma akka carraa ta'ee egaa intarneetni bakkoota muraasa jiruuf suuraansaa fi viidiyoonsaa argameedha. Magaalaa Buraayyuudhaa qabee oolotaa geenyaan neetwoorkiin bilbilaa hin jiru. Sana gidduu aga Ambootti hin jiru. Amboottis qajeellootti hin dalagu. Bilbila qofatu dalaga. Sanaa gadi kan jiru guutuutti intarneetni hin jiru. Magaalaa Naqamtee keessa qofati sararri bilbilaa yookaan neetwoorkiin bilbilaa harkaadhaa hin cufamin jira. Sanaalaa akka guutuutti lixni Oromiyaa maccaan neetwoorkii bilbilaa fi intarneetaa hin qabu. Odeeffannoodhuma kanayyuu hin qabu. Warrumti immoo odeeffannoo qabu jedhaman bifa amma kaafne kanaatti bishaan harkaa olii buusaniitu harka dhiqataa jiru. Dhibeen sunuu karaa hafuuraa yookaan immoo dhangala'aa finyaaniif afaaniin ba'uu darbaa kan jedhu waan hubatan hin fakkaatu. Harkuma qofarra waan jirutti akka isaan hubachiifamaniif hubatanittan hubadha. Egaa warri aga tokko odeeffannoo argatanii akkas dogoggoranii jiru. Balaa akkamii qaqqabsiisuu danda'a Oromoota warra guutuutti dhimma dhibee kanaa odeeffannoo hin qabne irratti. Isa kanaaf yaada akkamii qabdu isin akka ogeessa fayyaatti akka yeroo ammaattis namoota waan kanaan miidhamanii jiran tajaajilaa jirtaniitti Dooktar Namarraa. Akkuma jette tajaajilli intarneetii kan telefoonaa fi naannoo dhiyaa Oromaatii kaabaa kanatti ergi gurgurame kun bubbulee amma ji'a 3 adeema. Yoo gara boodetti xinnoo deebinee ilaalle fakkeenyaaf kan wanti kun cufame naannoo Kirismasiiti. Namoonni fakkeenyaaf amantii kiristaanaa hordofan illee naannoo Kirismasii yookiin immoo killee sana baga ittiin geessan illee waliin jechuudhaa fi carraa arganne. Ergasii kaasee telefoonni naannoo sanaa ugguramaa jira. Tokkoffaa seerri isaanii ittiin komaandii poostii labsan kun seera ala. Tajaajila tokko dhoowwachuu jechuun akkuma dhala namaatti iyyuu mirga nama sarbuudha. Haa ta'uuti komaandii poostii naannoo sana jiru seera ala ta'uusaa alatti immoo yeroo itti dhaabbatu hin qabu yeroo xumuraatti hin qabu amma itti uufamaa jira daangaa ta'uu bal'achaa jira.
Kanaaf namoonni achi jiran kuni fakkeenyaaf odeeffannoo kana argachuu dhabuun yeroo haala addunyaatti raawwataa jiru keessaa kuni akkuma mootummaan duguugaa sanyii labsee kun raawwachaa jirutti fudhatamuu ni danda'a. Fakkeenyaaf kan mootummaan yaadu yeroo baay'ee nama naannoo sana duwwaa waan miidhatti fakkaata. Dhukkubni kun wanta daddarbuu fi yoo namoonni naannoo sana jiran fakkeenyaaf barnoota gahaa hin argatan ta'e waa'ee kanarraa of eegan ta'e achirraas keessa iddoo Finfinnee masaraa mootummaa lafa isaan jiranii dhufee qabachuu danda'a jiru mataa isaaniiyyuu. Uummata naannoo sanaa duwwaa miidhuu hin ta'in uummata guutummaa biyya sanaa fi addunyaa miidhuu danda'a tarkaanfii isaan fudhachaa jiran kana. Kanaaf bal'inaan baay'isanii itti yaadanii baay'ee gaariidha. Maaliif haala akkasii kana keessatti biyya hundumaatu jira. Hatattamaan waan tokko jijjiiruu numa jiraata. As fakkeenyaaf gara dhiyaa Oromiyaa jettee malee wanti kun rakkinni isaa kan inni ka'u dhiyaa Shawaa Raabsaa jalqabee Gujii Boorana bakka adda addaa jira. Namoonni fakkeenyaaf warrumti intarneetirraa nama odeeffannoo gahaa argachaa jiru yoo jenne odeeffannoo gahaa argachaa waan jiru natti fakkaatu akka hubattee jirutti. Kanaatiif mootummaan wanta kanarra deebi'ee ilaaluu qaba. Namoonni tokko fakkeenyaaf galateeffamuu qabu kan mootummaatti dhiibbaa gochaa jiran fakkeenyaaf akka Namarraa Wayyeessaa yookiin immoo mirga dhala namummaaf kan inni ta'ani kallattiidhaan mootummaattitu dhukkubni biyya kana gara barreessaa turanii namoonni tokko dhuunfaadhaan karaa marsaalee hawaasaa adda addaa dhiibbaa gochaa jiranii jaarmiyaaleen adda addaa fakkeenyaaf kan waldaa qorannoo Oromiyaa, waldaa hakiimota Oromiyaa akkasuma immoo waldaalee hawaasaa adda addaa biyya lafaa jiran mootummaa kanatti kanaan dura barreeffamaan isa ta'uu kallattiidhaanis alkallattiidhaanis itti himaa jiru. Garuu mootummaan kun dhaga'aa hin jiru. Yoo mootummaan kun dhaga'uu dhiiseyyuu akka dhuunfaatti akka waldaatti isa ta'uu akka hawaasaatti dhiibbaan kun itti fufuu qaba. Maaliif dhukkubni kun hin xumurate miti akkuma silasiin jedhee wanti kun reefuu gala Afrikaa ofii biyya sana keessa. Gara fuulduraatti immoo carraa inni iddoo bal'achuu qabu kun baay'ee guddaadha. Kanaaf biyya lafaa rafamaa jira. Amma biyya keessa jiru kana keessa akka manaan baane kan jiran tokko tokkotti labsanii jiru akka Kaalifoorniyaa fa'aa akka Niiwuyoork fa'aa kanatti. Kun immoo biyyattii guutummaatti cufsiisuu deemuu hin danda'a. Kanaatiif mootummaan warra badhaadhanii yookiin immoo Abiy Ahmediin hoogganamu kun dhiibbaa inni uummata intarneetii yookiin telefoona irraa uggure kun waan akka laayyootti ilaalamu miti. Isaanii kan isaan ilaalaa jiranii aangoo isaanii akkamitti turfanna kan jedhudha. Fakkeenyaaf yoo kaleessuma dheengadda ilaaltan ta'e guyyaa mayattuu boodee ergi dhukkubni kun biyya kana galee booddee ittiin maallaqa sassaabnaa dhaaba isaanii kana dhaaba badhaadhinaa jedhamu kanaa jedhanii namoota meeqaan walitti qaban achiin miliinam hool kan jedhamu tokkotti. Yoo ilaalte immoo naannoo tokko naannoo Oromiyaa haa ta'u naannoo Amaaraa haa ta'u namoota walitti qabanii kottaa jaarmiyaa keenya kana yookiin dhaaba keenya deeggaraa jedhu. Yeroo kana ilaaltu nama meeqatu wal ga'a? 1000tu wal ga'a, 200, 300, 400 wal ga'a. Kuni mataan isaa iyyuu dhukkuba kana daddabarsuudhaaf immoo dhukkuun akka nama baay'atu gochuudhaaf shoora guddaa taphachaa jira jechuudha. Kanaaf mootummaan kun gadi taa'ee uummata sarara ogolerraa telefoona intarneetii kana gadhiisuu walgahii amma bakka bakkatti gochaa jiru kanarraa of qusachuu mootummaa duwwaa hin ta'in dhaabbileen siyaasaa adda addaas namoonni mana amantaa dhaqan kunis xinnoo kanarratti wanni ta'uu qabu. Kanarratti waan jechuu barbaadu tokkotu jira. Fakkeenyaaf dhaabbileen amantaa tokko fakkeenyaaf kadhannaadhaaf karaa hafuuraa akka kadhatamu fa'aa labsii labsanii. Garuu kan si gadhiisu hundumaa keessaa kan komee qabu mootummaa kana kallattiidhaan barreessanii haala namoonni fakkeenyaaf dhiyaa Oromiyaa yookiin kibba Oromiyaa keessa jiran kana mootummaa kanaan irraa kaasaa jedhanii kallattiidhaan barreessanii hin agarre. Tarii yoo asin agartan ta'e naaf jenna uffata adiifamanaa godhan jedha. Garuu mootummaadhaan kadhannaa goonaa namoonni akkasa godhan jedha malee dhiibbaa mootummaatti gochaa hin jiran. Kanaaf warri dhaabbileen amantii kun dirqama isaanii bahaa hin jiran. Isaanitti simamuu qaba, isaanitti baruu qabu. Maaliif yeroo haalli amma keessatti akkasii kun odeeffannoo akka inni itti gahuu danda'u. Tokkoffaa dabballee ergitee odeeffannoo kana akka namoota bira gahu gochuu hin dandeessu. Sababiin isaa yoo dabballee ergitu nama walitti funaana, nama walitti qabdeetu walgahii teessifta. Dhukkuba kun immoo akka ittiin daddarbaa jiru waan ta'eef fala hin qabu. Garuu amma fakkeenyaaf telefoona qabaa, ati fakkeenyaaf telefoona qabdaa, maatii qabdaa, hiriyaa qabda. Yoo odeeffannoo kana karaa telefoonaa akkas jedhee dabarse namni wal daddabarsuudhaan illee odeeffannoo kan dhukkubni akka hin tamsaane gochuu hin danda'a. Salphaamatti telefoona duwwaadhaan jechuun hin jedhu. Kanaatiif mootummaan kana beekaadhuma godhaa jira. Akkamitti filmaata moonee akkamitti taayitaa keenya itti fufnu kan jedhu yaadaa jira malee uummataaf nama yaadu miti. Mootummaa uummataaf yaadu miti. Kanarra uummanni Oromoo kan inni beekuu qabu ifaaf ifatti mootummaa nama aangoorra jiru kuni mootummaan hamaa yookiin baay'ee uummata Oromoo irratti dhiibbaa godhe yoo jiraate akka mootummaa kana hin jiru. Haga uummanni Oromoo dhalatee uumamee rabbi uumerraa kaasee haga ammaatti mootummaa gadhee amma kammaa hin jiru. Namni hubachaa hin jiru. Garuu namni tokko mootummaa Oromootti fakkaata. Mootummaa nama aangoorra jiru kun Oromoo kana eessaanuu hin gahu hin jedha walumaa galatti. Tole ulfaadhaa qabxima tokko kaaseetiin marii keenya irraa xumurraa guyyaadhuma kaleessaa kana kan hin dhaga'e namni tokko naannoo buraayyuu kanatti mallattoon dhibee kooronaavaayirasiidhaa irratti argamuudha kan himamu kiliinikuma magaalaa buraayyuu keessatti jechuudha. Namni kun immoo naannoo Gafarsaati akka inni dhufeedha kan himamu.
Gama biraatiin mootummaan akka waliigalaatti warri magaalaa Finfinneedhaa naannoo Buraayyuutii bakki itti warri dhibee kanaaf shakkaman walitti qabaman Buraayyuu akka ta'u gaafataniitu hojjettoonni fayyaadhaa naannoo Buraayyuu jiran mormataa jiru. Haa ta'uti dhiibbaa irratti gaggeeffamaa jira kan jedhus jira. Mee isin akka muuxannoo qabdaniitti yookaan ammoo akka namoota waan kanaan hubaman biyya USA keessatti tajaajilaa jirtaniitti namoonni dhibee akkasii kanaan qabamanii lafa akka Buraayyuu iddoo uummanni bifa kanaan jiraatutti manni yookaan bakki itti uummanni akkasii walitti qabamu tolfamee tokkitti walitti qabamamoo maaliif kan naannoo Buraayyuudhaa filate mootummaan kun laata isa kanarratti tarii ogummaa keessanii wal qabsiiftanii wanti jettan yoo jiraate. Tokkoffaa ilaa wanti kun akkuma isin jedhan mallattoodhaan shakkama. Qorannoon godhamuu hin danda'ama. Garuu biyyi keenya suni qorannoo kana gaggeessuu danda'a namoota mallattoo kana qaban hundumaaf jechuun hin danda'amu. Achi biyya keenya yoo miti biyya Ameerikaa kanatti iyyuu amma namoonni qorannoon godhamuuf yookiin immoo teestii yookiin immoo laaboraatooriin fa'aa fuudhamee godhamuuf kuni namootuma fakkeenyaaf mallattoo kan cimaa qabu yookiin immoo dhukkubni cimaa fakkaatedha malee hundumaaf godhamaa hin jiru bakkuma jiru biyya nu jiru kanatti iyyuu baay'ee keessaa filatteeti kanatti gootu. Mootummaan biyya sanaa akkuma isin jedhe ta'innaa laata yookiin immoo laataa kan jedhuun deemaa jira. Namoota naannoo isaatti walitti qabu sana tarii hunduma isaaniitu mallattoo tokko qabamete shakkiidhaan qabu. Dubbiin isaa dubbii siyaasaati. Yooma fakkeenyaaf iddoo tokkotti walitti qaban immoo amma fakkeenyaaf sila ittisa dubbanne sana lafa hawaasaatti akka dhuunfaatti wanta godhamuu qaba sana godhaa jira kan jedhu kun xinnoo shakkisiidha waan godhan natti fakkaatu. Naannoo sana immoo maaliif filadde kan jedhu sun akkuma beektu uummata yookiin hawaasa kanaaf dantaa wanta qaban hin fakkaatan mootummaan kun. Haala achi jiru ani gadi fageenyaan hin beeku yookiin immoo odeeffannoo gaarii hin qabu. Garuu haga danda'ame naannoo tokkotti walitti qabuutu hin ta'in namoonni hundi achitti walitti qabaman kuniyyuu akkaataatti ofirraa ittisan kana mataa isaayyuu barsiisuu barbaachisa. Harka dhiqachuu yoo ta'e waan tokko qabu akka isaan of eeggatan akka isaan walitti dhiyaatanii fanciisne fa'aa gochuutu irra jira. Tarkaanfii ittisaa kana babal'isanii maal irratti hojjechuu barbaachisa. Akkuma sila dubbadde hangaa'ota mootummaatu deebisuu qaba yaada kana maaliif akka gochaa jiranii hawwannoo wanta qophii hin qabne fakkaata jirtu. Duraanii numatti iyyuu nuhuu jedhanii waan yaadaa turaniif wanti kun immoo kun amma qabatamaan biyya sana waan ta'eef qophii isin qabanii irratti hojjechuu irra jira. Mootummaa yeroo isin jedhu mootummaan kun karaa siyaasaa ta'uu karaa warra ogeeyyii fayyaasa ta'uu karaa sadarkaa adda addaa yookiin dhaabbilee mootummaa adda addaa kun kana hundumaa irratti hojjechuu qabu. Sababiin isaa kuni bakka tokkotti yoo tarkaan biratti ta'e biyya sana guutummaa waliin ga'uu hin danda'a. Tole gaadhumatti Dr. Namarraa dhimma ogummaa keessaniin wal qabate irratti weerara dhibee Coronavirusii irratti gorsaa ayyummaa akkasumas dhaamsa waliigalaa karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa uummata Oromoo bal'aaf dhaamtaniif guddoon sin galatoomfadhaan gama koon xumureera waan gabaabaa gorsasa ta'u dhaamsa yoo qabaattan dhaammattanii har'aaf nagaa walitti dhaammanna. Tokkoffaa irra deebi'ee raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa galateeffachuun barbaada. Shira mootummaan xaxu saaxila baasuudhaan sagalee uummataa ta'uun keessatti baay'ee gaariidha. Kun itti fufuu qaba. Akkuma sila dubbadde immoo warra intarneetiin irraa gurame dhiyaa Oromiyaas haa ta'u dhiyaa Sha'aas haa ta'u naannoo Gujii Booranaa haa ta'u namoota sagalee isaan kana deebi'anii galateeffachuun gaariidha. Akka isaan dhiibbaa isaanii muttuufan. Akkuma beekamu Oromoonni naannoo biraa jiran kun namoota kanaaf akkatti ba'anii sagalee isaanii qaban sababiin isaa hiriirri mataan isaa dhukkuba kana adda baasa waan ta'eef karaa adda addaa akka sagalee ta'uu danda'u fakkeenyaaf karaa irratti fa'aa barreessuudhaan lafa irratti fa'aa gidaara fa'aa irratti waan tokko barreessuudhaan uggurri telefoonaa intarneetii dhiyaa Oromiyaaf kaaba Oromiyaa irraa haa ka'u kan jedhu barreessuu fa'een yookiin poosterii adda addaa baatanii fa'aa bakka jiranitti sagalee uummataa ta'uu kana itti uffisuurra jira. Sababiin isaa wanti kun mirga nama tokkoof mirga tajaajila argachuun kun mirga. Qurxummiin qaba jettee galaana yookiin immoo haroo hin gorsitu. Wanti mootummaan hojjechaa jiru naannoo isaa irratti akkas gochaa jira jechuudha. Kanaatiif kunuutuu irratti yaadamee gaariidha. Hundumaafuu yaada koo akkan ibsu wanta caraalattaniif irra deebi'een galatoomaa isin jedha. Fayyaa ta'a. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo dhimma dhibee weerara Coronavirusii irratti mariin ayyuu Oromoo Dr. Namarraa Wayyeessaa waliin qabaanne kanarraa irratti obba'eera. Gara fuula duraattis hayyoottan Oromoo kanneen biroos mariisifnee kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Har'aaf turtii qaataa ilaammaatti nu faana qabaattaniif horaa bulaa jechaa aga sagantaa keenyattaan walitti deebinutti kan nagaa isinitti dhaammannu. Anatiiqii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee mo'aa buubaatii humaan nama borii nu tolchinna.